Champions League kilaboota Awurooppaa taphoonni walakkaa xumuraa har'aaf boru geggeeffamu. Har'a Arsenal dirreessa Emirates Paris Saint-Germain simata kilaboota 36 dorgomsiisuudhaan kan eegale Champions League kilaboota Awurooppaa bara kana kan caasaa haaraa kun jechuudha. Amma kilaboota afur walitti hafaniiru. Arsenal, Paris Saint-Germain, Barcelona fi Inter Milan jechuudha. Arsenal fi Paris Saint-Germain waancaa kana mo'atanii beekanu. Barcelona fi Inter ammoo erga waancaa Champions League kana injifatanii waggaa 10 sana ol irra darbeera. Arsenal Premier League Englandin waancaa fi bara dorgommii kana haalaan morkata jedhamee eegamus hin taane ardii Awurooppaa irratti garuu barana garee sodaatamaa akkasuma immoo morkattoota isaa garee gaafa dhahuudha kan inni ta'ee argame. Tarii immoo waancaaf kan qaqqabu yoo ta'e inumaayyuu deeggartoota garichaatiif taatee addaa ta'a. Real Madridin mo'ee bara 2009 booda walakkaa xumuraatiif ga'uusaa kan yaadannudha. Malli taphaa isaa Premier League caalaa Champions Leagueif kan ta'uudha jedhamuudhaan irra deddeebiidhaan qaamota kubbaa miillaaf dhiyoo ta'anii xiinxaltootaan kan jajamudha. Ittisa jabaa akkasumatti ammoo baay'ee duubatti siqee garee ittisu ta'uu gaafa barbaadu sana hin raawwata. Yeroo hubu ammoo garee faallaa irratti goolii galchuuf gara fuulduraa innaa deemu keessattuu irra deddeebiin akka argaa turre taphattoota qarqara fuulduraa lamaan bitaaf mirgarraa kanneen jiranu caalaatti fayyadama. Sarara gidduurraan gara fuulduraa deemuu fi yemmuu yaalu baay'inaan hin mul'atu. Harka 24 qofadha taphoota ammawanaa Champions Leaguein turaniin gidduu sarara gidduu dirreetiin gara fuulduraa deemee hubuuf kan taphataa ture. Hagam xiqqaa akka ta'e kan agarsiisudha. Kilaboota amma walakkaa xumuraa gahan arfan hundarra sarara gidduurraan hubuudhaan xiqqaa kan ta'e Arsenal riikardii harka 24 kuniin jechuudha. Harka bitaarraan yookaan qarqara bitaarraan persentii 36 harka 36 qarqara mirgaarraan ammoo harka 40 kubbaa tuttuqu kubbaa gara goolii garee faallaatti qabatee siquudhaaf incarraaqa kan gidduurraan inni deemu garuu harka 24 qofaadha. Fakkeenyaaf tapha Real Madridin injifatan irratti Bukayo Saka balleessaa lama irratti raawwatameen rukuttaa adabbii Declan Rice galche lamaan san yaadachuun hin danda'ama. Qarqararraa ka'a gara gidduutti gara goolii garee faallaatti ennaa inni deemuu fedhudha. Sochii tapha akkasii keessatti balleessaa kan raawwachaa turan. Santiago Bernabeu ammoo tapha deebiitiin Arsenal yeroo kubbaan harkaa ba'u kan taphattoonni Real Madrid kubbaa yeroo irraa buufatanu mala taphaasaa gara 4-2tti jijjiiruudhaan Madrid dirqamee qarqara lamaan irratti akka inni bahu gidduudhaan akka taphatu yookaan hubuu hin hayyamne ture. Kanaan alatti ammoo yeroo kubbaan harkaa bahu taphattoonni sarara ittisaa irratti hin baay'atu. Taphattoota 5 darbee ammoo hanga taphattoota 7-8 sarara ittisaa irratti dallaa ijaaranii Real Madridin ennaa ittisan argineerra. Malli taphaasaa kun ammoo tarii har'a Paris Saint-Germain wajjin darbee mala kana fayyadamuu danda'a jedhamee eegama. Sababni isaa tapha isa marsaa duraati waan ta'eef baay'ee ittisuu irratti xiyyeeffata jedhamee eegamu. Garuu taphattoonni Paris Saint-Germain dargaggoonni akka Dembele fa Desri Dui Kvaratskhelia fa kunneen garicha dhiphisuu waan danda'anuuf mala kana darbee fayyadamuu danda'a jedhameeti kan eegamu. Liigota Awurooppaa 5 jajjaboo keessaa hammeentaan tilmaama goolii irratti gala jedhamee eegamu kan Arsenal isa xiqqaa lammaffaadha. Harka yookaan XG expected goal kan isaaniidhaanu daqiiqa 90 keessatti Arsenal irratti gooliin hin gala jedhamee tilmaamamu 0.83 dha. Haga goolii tokkooyyuu hin ta'u akka jechuuti. Kun jabina ittisaasaa ragaa lakkoofsaa deeggarudha. Onkoloolessa darbe Arsenal Paris Saint-Germain 2-0 dhaan mo'atee akka ture kan yaadannudha. Tapha ramaddiitiin Havertz fi Sakaan goolii isaan galchanii Paris Saint-Germain walittaansee bara lammaffaaf walakkaa xumuraatiif garee gaheedha. Waggoota dhiyoo asitti tarii Paris Saint-Germain inni kun Paris Saint-Germain isa addaa jechuu dandeenya. Luis Enrique jalatti garee haalaan qindaa'ee ijaarameedha. Tarii tapha walakkaa nuusa xumuraatiin walakkaa xumuraatiif darbuuf jechuudha.